warreen paaspoortii kami baafannaa paaspoortiin hanqamte kana marraa fudhataa hanqamtanii beekamaa jettan paaspoortii kun fudhannee jira maqaa kolonii akkuma argitanitti wanni godhataa jirti maan barbaachisu warahmatullaahi wabarakaatu hordoftoota fi kabajamtoota keenya akkam nagaan qabdan fayyaadhaa jirtu ijoollee shamarran babbareeddu jirtanii isin akka miidhaa qabdu isin nagaa qabna jirtanii rabbi akkasii haadha koloniin gara nun deemu baynu yeroo hunda fuutee maan nun deemti shirshiriin nu jeeste hojjeeste kamii boon miidhaa hordoftoota fi kabajamtoota keenya har'a bikkitti deemu jiru mana irraa baanii aduu dhaabbata namatti jechuudha. Aduu hedduu akka dhaabbatti namatti sa'aatiin kun sa'aa laaqanaa sa'aa 6:07 akkana jechuudha. Saniifuu sa'a kanaan isin yaa'u jirtanii jechuun keessaniin oolamu bikkitti yaa'u jiru viidiyoo amma dura isinii marreessan irratti immigireeshina dhiyeenyeeti paasapoora fuunennee dhabnee oollee deemaa oollee dhabnee deebina. Har'a immoo illee deemuu deemtiin seena hin deeman illee haay isin deemtanii fi nafa. Isin deemuuf deemta ana honi nafa isitti nafa baqatanii hundatti fakkaate akkasitti immigireeshina dhayinee maal fuudhu deemna paaspoortii kuulanii tuun fuuneeti akkasi kaayinaa gammachuu tuubiin kun nuti kun tuubii malee abbaa keenyaan daganne yufa abbaa keenyaan hin dagannu faa tuubii baru kasani miti tuubii kana irratti amma fakkeenya rooza seedoji atis ruzanii jedhan kan beela dhiifama ruuza yaadaa jira waa ruuzan na jira fuulanii roozaa jannaa tuubii kana malee maqaa abbaa keenyaa kun maqaa dalagaa keenyaati maqaa abbaa keenyaa hin dagannu jechuudha. ونباه كنا كدلنا بس متأكبه يعني والله أوه نباسته والله ما شاء الله تبارك الله والله أبو دينغت جيجي تيوسا تاكسي رايدي كابا شوف ديم جرانو تاكسي راهيل كابا شوف ديم رايد تاكسي سك كابا شوف ديمنا تاكسي خرهنا جبونه غندا كيسا جبونه خرمنا كينيا را جبونه تاكسي كابا شوف ديم جراجة شورا تاكسي كابا شوف ديم جرا كسي هنگچ داينو تنفانو ترا يسين جرنا يسين جالنا يسين كبجنا وكتر كده جنا لما نبغى وانت راح وكمت ونور في الجرة مدريشينا بوستا بيتي هردفتوتا في خبجتوتا كان يكونوا رفني الجرة من بوستا سان رفني هنا مسدين رفني الجرة أسين على نونجاني بوستا رفني الجرة أكو ما قلتني تيجي روزا بوستا رفني ما عندي بدي متى نوندي وكسر دكتور الجرة عرف نبنو أباسو من بوستا ترفني الجرة كنا من بوستا بده هنا كنا فكاتا نفانا ترى هنگا قبي خينيا هنگا تمراتي من بوستا هنا فكاتا نفانا أربعة دي كمالين قالوا كلامي Hojam tu koloni aku mau arki tadi, ini berada nanti. Mambar baca bener mama orang betul kamu lekang berada cuden. Apa sih betanya? Begitu mereka wani salaf tu tak kafan jangan ada. Imbeluit. Kulani waraq asirreeffachuutti jirti anaaf jennan teennee jira warri roozaa ammaa kana jirtu teenan qabu kuwa akkasii hordoftoota kabajamtoota keenya kulani ka kennaniif kennine kan hin beeynu eegutti jirra garuu Rabbi akan susuuf Rabbi ahiru inshallah du'aayii godhaa goonaa paaspoortii Itoophiyaa keessa waliin Itoophiyaa keessa waliin nama rakkisa paaspoortii nama jibbisiif qaxaroo meeqeedii firditti gaayaa fi dibaatee sadi anasii baate akkasii firdi nama qabna nama jibbisiif paaspoortii mana jibbisee Itoophiyaa keessa taanii eeggachuu biyya biraa irraa baachuu danda'e warri biyya alaa baatan biyya bakkuma itti baafadha. Dhugaadha garuu dhugattu osoo biyya biraa irraa yoo birriin kan nyaatameetiin birrii guddaa namarraa fudhatanii ciqaaciqii malee nama tursiisuu malee birrii guddaa namarraa fudhatanii nama baasanii ana baay'ee natti tola. Kundaafuu wallahi rabbi keeriyaa godhu fuulanii eeguutti jirra kuma kenneetiin nanaaf jennaa jechuudha.
haga xumuran faatu raasin injanna isin jira warta kenna akkuma argitan kunniin bakka margareeshinaati kunan achi jala jirti mul'attu nama san keessa jirti kenno gara sin kuttarte akkuma isin argitanii kabajamtoota keenya warreen paaspoortii akkamii baafannaa paaspoortiin hanqamte akka namarraa fudhataa hanqamte akkanii beekabaa jettan paaspoortii kunoo fudhannee jira mabruuk nun jaa unoo fudhannee jira mabruuk jaa warreen Ameerikaa Awustiraaliyaa Kaanaadaa biyya adda addaarraa konguraaguleeshin na godhu feetan na godha amma na yaama amma fudhadheetiin jira na yaama lammaffaa irratti immoo wallaahi paaspoortii fudhachuun hedduu ta'a hedduu har'a guyyaa guutuu ilaa sa'a meeqa kaan isaa meeqa dayinachi ganama eega dayine fatara nyaanne laaqana nyaanne jala ollee jala bullee guyyaa meeqa nuti deebisanii sa'a kudha takka ilaa sa'a kudha lamaaf deemu jala ollee jala bullee jechuudha. Ila osoo deemu achirraa achitti bare asirraa achitti bare kaaf nama godha wallaahi laazim isheen jahedduu takka taa'aba qabdi garuu rabbummaan nama dandeessu har'aa kun fudhannee jirra jalaa baanee jirra waan hunda jalaa fudhannee alhamdulillah rabbil alamin akkas ta'ee gaa huna roozaa noomee taa'aba kanarraa wanta himifne haasa'e fudhattee kanarraa kaaf kabajamtoota kenna akkuma kudhaniin isiniin jettee baay'ee nama dadhabsiisa jalqaballee isiniif himnee ittiin jirraayyuu baay'ee nama dadhabsiisa dhugaa isinitti midhaadhaaf jiruun Itoophiyaa wallahi baay'ee ulfaataadha. Akan itu yang mudah. Akan jenis itu ni menunggu overra kayak sini biuman pasan tahu saja. Bagus kita kegezeran. Wallahi nama jepsisti. Oso biamba bakawang untuk dapat. Mani wang tu online lo bagus tapi biamba biete nyammo. Askabi aci fik. Online aku bagus tu wani jamun juru. Wallahi anta kakak nanti akarati. If jibelen biak udah dapat delen biak. Malu kita wani nak bio finjur tu wani nak bio. Nama tolci. Kalau amo tu you bayar ulfata lupa sih. Itu tak kau ulfata wallahi lazim. Rabbu mana madan desi semale. Garu isinis sabrin fitatina yo. Wallahi itu tak kena madadab saya. Aku tu tak abe itu kaba. Rabbi sini baaqannu anamu eegaa mazagayn baasati mubati afur jechuudha tureetiin jira turee jechu arram mazagabamne Usmaan jalli deemuti ila arraati jechu ila arraa paaspoortiin dhufne boruu dhufa arra dhufa jechaa turani kuno irraa turee arra alhamdulillah fudhannee jirra jennaa maal jettan ummata keenya hundoo kuleetu warri paaspoortii qabnettanii cikkira Itoophiyaa jiruun suuqtuun faattu zeero deemuuti nama jibbisiifte namni Itoophiyaan akkamitti qaseera achuurra hojjaa jedhu beekanii namni takka Itoophiyaa keessaan bahin Itoophiyaa keessa hin bahin kan bahin takka Itoophiyaa keessaan bahin isaaniif rakkoon qabu warra garuu biyyaan baatee asitti deebi'eef ulfaachuun wallaahi laazim hedduu kolfaatee isbijaa amma warri biyya hundarraa Dubaayii Saudii nama hedduu jira kan qaluu barbaanna jiru warra isaan hundi amma eegale booda xiqqoo eega jiraatan booda jiruun biyyaa kanaas akkamatti Semua optif maafuu carki dartee keessa deemuutu nama optif maafuu jiruun biyyaa wallaahi laazim maallaqa qabaadhu waan fedha qabaadhu ati bareedduudha yoo maallaqa akka gaarii qabaattee keessa jiraatte garuu akkuma fedhalee taatu bakka akka paaspoortii qabachuu tanan bakka waan hundinuu ulfaatte dhugaa himuudhaaf nama jibbisiiftu wallaahi laazim inshallah garuu nama biyyuma namaati biyyuma fi biyya fiiti ta'ellee garuu sanumaaf jenne malee mo'annee sanumaaf malee biitti nama jibbisiisti qottaa jechuu feeneeti miti hafaa jechuu feeneeti miti hagaluu fedha galee cheekaa godhuma galee irraa cheekni godha sanii cheek godhee achi booda yoo namni kataatuuf illee dhugumaa kataatuuf dhugaa himuudhaaf waan jechoota biyya irraa bahee biyyattiin deebi'u biyya namaati kanatti namanu addunyaa kana irra deemetee bakka nama baay'ee argina wallahi dhugumaa dhugotti jechuun nama kakatee tachi biyyaan bakka isa robo yaa rabbi biyyaan bakka nan deebisiin jedhee kakatee deeme wallahi laazim hojii hanga hin ol deebi'an nama hedduu biyya amma fakkeenya yaamani masaniyyuu ijoollee hedduu kakatee kakatee yaa rabbi nun deebisiin biyya kana ta'ee deemanimi gaafa ji'aa kun yaamani man jira ni argan kaala maaliif haala biyyaa ni agarte jechuudha gisee madaaltee laaltu biiti teenya nama biyya be isa kasate biyyaan baabare biyya Finfinnee bakkuma fedha Finfinnee nama magaalaa guddoo teenyaa mire asuma keessa akkuma fedhanii jira biitu bareedina bareedduudha maashaallah cheek godhu dandeessanii kottaa cheek godhaa hunoo paaspoortii hanga fuunuu hanga maal jennuun wajjin turaa turtanii garuu amma alhamdulillah fuunee jirra hunoo nuti siyaada qabnu irraa isinii bu'aachine warreen akkamiin baafannaa akkamiin baafatanii akkamiin baatii shan faa keessatti fudhatan dhuftanii baatii shan baatii ja'a alakkuma jedhuun idaa deema boo amma yeroo dura ummaaf nan galtan baatii torban lamatti namna fitatte ana guna sirake baatii lamatti na amma atme ati namni yaa dhufee sirraa baafanna jiru baatii shanitti ma fitte baatii shan numa fitte isaa finfinnee hay ajaa'iba wallahi laazim isuma magaalaa guddoo isitti dafanii hawaasa guujaan Adama asirratti diradaan isee dhufee mi Adama diradaan irra maaliif Finfinnee tana paaspoortiin asuma dalagamte asit dalagamte namni anayyuu yeroo jalqaba waan nan jenneta adaa Finfinnee deemee Finfinnee baafadhu naan jaan namni kun ammoo Adama deemee naan jaan kun Hawaasaa deemee naan jaan
Ankara mulubbuun tiin ajajjiin deemee adaama. Ni beektaa? Finfinnee maaliif ulfaatti? Asitti dalagamte paaspoortiin. Dalagamtee teessi amma as warra asii itti ulfaata fudhachuudhaaf. Warra diradhaaf adaamaa hawaasaa kana hunda asitti hojjetamtee gadda itti fimure. Ati qaxarumas jala deddeebisan malee waa turrate waa guutee waraqaa kana irraanfattee hin qabdu. Cheek halaas. Numa turte guurufte dhufte. Numa fudhachuudhaaf. Takka ta'uu keenya paaspoortiin itti kan ulfaattu. Jirummaan biyya tan ulfaattu. Battaqaalee halaas isinii finna. Takka nyaata isaan laafottaa isiniif hara biyya ta'isanii galaa. Cheek godha rabbi isinitti haa tolchu. Waan nu argine kana. Rabbi isin haa Waan ta'e dandamne haa dandama. Dhamdhame hawwatta. Akkasii hunda Finfinneen ta'e gaafa lamataa kana fakkaatti daawwachiisiin achi garagalchiifi. يا كربي كيتي بقوقف طفولة توبة فمتي أمة رسولة غير رحمة علين جاي جاكولا